Wallee haaraa Shimallis Abdiisaa laata waa'ee koronaa dhageeffatte? Hin dhageeffanne. Inni garuu wallisaa ta'uu ni beekta. Wallisaa ta'uu ni beekee. Shimallis Abdiisaa wallisaadha? Ee wallisaa. Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaati yoom wallee baase? Ta Shimallis Abdiisaadhaa sirbe walleen bareedduu dhageeffatte? Ganaan dhageenye. Edda baasee nuti ganama kana dalagaa waan jirru jecha. Abbaa Duulaan gaafa Maanchistarii hojii kubbaa taphachuu turan san gool meeqa naqe? Inni moo? Inni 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 seenne. Akkamitti? Daawwachuu jira. Gaafa dur bilaash carcar kana bilaashii jira yaan wanni waa hunda jira gala ittiin fudhata yaan. Saniifuu immoo zamana kana eegatu Haayile Sillaasee booda. Bilaash carcarii hin jiru wanni jedhaniif gaafa dur san bilaashii jira. Torbaan lama dura Manchester City fi Dirreedawaa Kanamaan istaadiyeematti tapha kubbaa miilaa ture. Seentee jirtaa? Hin seenne. Maaliif? Ifumaaf hin seenne. Kubbaan hin hordofsiisu. Tole wallee haaraa Shimallis Abdiisaa dhageeffatte? Waa'ee dhukkuba koronaa irratti dhagee kalee kalee isaan dhagee. Hunda dura salaamtaan jaalalaa bakka jirtanitti qilleensarraan isin haa geessu isiniin jenna kabajamtoota daawwattoota keenya. Kan hordofaadhaa jirtan sagantaa bashannanaa keenya tan guyyaa arraan tanaa dirree wudin gama keessan tan geessu. Kurfii teenya tan guyyaa arraan tanaa tana keessattis waa'ee dhukkuba addunyaa shoror keessaa jiru, waa'ee dhukkuba koronaa akkamitti ofirraa ittisuu danda'amuu fi hubannoon hawaasaa maal fakkaatti irratti waan jiru. Iddoo iddoottis waan nama bashannansiisuun gama keessan kan geessinu ta'a jechuudha. Dheessaan Iskandar Aliyyi qopheessaan Sharmaarkee Adam kaameeraa maanii keenya haqan dura dhaabbatee waraabu jiru. Istiidiyoo Sool wajjin bakka takkaa ta'uudhaani. Asumaan istiidiyoon Sool gaa aruuzaa fi sagantaalee garaagaraa isiniif waraabuudhaaf haal duree mijeeffatee isin qoftiin akka itti dhuftan eega. Sool istiidiyoo Dirree Dawaa Lagaa irratti argama. Turtii gaarii isiniin jenna. Haa tola dhukkuba koronaa ni beektaa? Ni beeka likkitti hin beeka. Likki beektaa? Si qabee jira? Anna qabee hin beeku. Si qabee hin beeku? Mee akkamitti dabra? Akka itti dabru amma akka itti jirru kana mitir takka wal jalaa fagaachuu qabna. Mitir lama. Mitir lama wal jalaa fagaachuu qabna. Mitir lameen kana akka nama wal jala aanuuf illee hin dabarre. Amma ati kasi bira jiru kun qabuu ni mala. Osoo ati qabdu qabuu ni mala. Sadii jecha ijoolleen amma akka walitti qabamnee kana irraa akkisnee bakka sabsabaa godhan irraa fageessinee paartii siyaasaa hunda addaan fageessuu qabna. Akka tattaanuu irraayis. Sadii jecha dhukkubni kun akka itti walii dabruu ni qaba. Saamunaan harka dhiqachuu qabna. Ankooliin harka dhiqachuu qabna. Mana sooftii kaa'achuu qabna. Gisee hachuu jennus afaaniif qabna. Funyaaniif qabna. Akka farinjitti akkana hin jennu miti. Sadii jecha dhukkubni kun waa'ee akkanarraa dabra. Nama bakka baay'ee walii qabatan dabruu hin danda'u. Dabruu danda'ama. Mee nama sijaaraa appilaayi ol godhe ni dabraa? Sijaaraa immoo hin dabru. Sijaaraa yoo wali kan hin dabru? Sijaaraa wali kan saanaa ammaan inni itti yaadde yoo itti yaadde si dabra. Saanaan inni itti yaadde. Wanni sun dahala saanaan sun dahala sibiila irraa tolfama. Sibiilli waan ta'e jecha akka waan itti yaadde akka ati hin tuune. Mee karaa dhukkuba koronaa itti daddabruu danda'u kan namni hin beekne itti yaaddu kan. Kan namni hin beekne? Kan yaadachuu qaba. Kan namni hin beekne egaa salaamtaa waliin jechuu, wal dhungachuu, salaamtaa yeroo hunda waliin jechuu amma irra guddaan nama naannoo Dirree Dawaa kana keessa jiran keessatti namni waan kana wooma qal'aan ilaala. Harka waliin fuudhinaa jedhanii jiran moo kam namni harka wal fuudhaatuma wal wal dhungachaa jira. Saniifuu waan kana hedduu manni amma dura itti yaadne iyyeetti yaada. Gaafii itti aantu bilaash carcaruu hin jiru jaan maal jechuudha? Gaafa dur bilaash carcar kana bilaashii jira yaan wanni waa hunda jira gala ittiin fudhata yaan. Saniifuu immoo zamana kana eegatu Haayile Sillaasee booda bilaash carcarii hin jiru wanni jedhaniif gaafa dur san bilaashichi jira. Dubbiin cirootti haftee noo? Dubbiin cirootti badde. Dubbiin durichi dhumti yaan. Akkasii jechuudha keenya gaafa. Tole mee karaa dhukkubni koronaatti daddabru kan namni hin beekne ni jira jettee ni yaadda? Karaan dhukkubni koronaa ittiin daddabru Ilmi namaa yeroo ammaa keessatti walitti daddarbiinsi dhukkuba koronaa hawaasni keenya gadaanaadha. Hubannoon isaa ati sagaraa namni dhukkuba koronaa bakka sagaraa seenee bahee irrattu namni keenya dheessaa jira. Ni dabraa bakka yoo inni sagaraa bakka sana sagaraa inni seenee hin seennu jechaa jira namni yeroo ammaa kana. Dhukkubni koronaa biyya oowwaa hin danda'u nama qabu hin qabu jaan wanni kun hangami? Kun waan ajaa'ibaati waan dubbii dukaakaati tutuka dubbii dukaakaati ama dubbii dukaakaa tatakkaata manaamaati. It will dhukkuba addunyaa cufachiisa kana akkamitti namni jimaadhaan inni jimaa wal bira taa'ee kana walitti bamaxxanee qalaasa takkaan dhugaa bishaan takkaan nyaata saanaa takkaa nyaachaa akkamitti hin dabruu jaan jimaa jimaan an qabadhe ati qabachaa haati qabatte namni biraa qabachaa akkamitti hin dabru hin daddabruu jennee yaadna ni daddabra. Galatoome. Galatoome diiska. Tole mee karaa namni hin beekne kan dhukkubni koronaatti daddabreetti addunyaa jira. Akkam? Irra deebii gaafa. Karaa namni hin hubatin hanga ammaa ati ni dabraa jettee itti yaaddu. Waan ogeessi fayyaatti ala irratti yaani alatti hin beeku waraamu waan muuxannoo akkasitti waan hin qabneef ogeessa fayyaa jalatti halkanii guyyaa miidiyaa jala jireetiin hordofaa jira waan ta'eef waan ogeessi fayyaa jiru tartiibaan nu kaa'isan meetira 2 irraa fagaaddaa xiinxalaan siyaasaatis akkasuma jechaa jira. Ogeessi fayyaadhaa meetira 2 irraa fagaaddaati wal quunnamtii saalaa godhaa jira. Waan quunnamtii saalaa irraa deddeebitaati. Quunnamtii saalaa irraa deddeebitaati. Naa galuuti jedhee. Wal quunnamtii saalaan ni dabra sin jennee bara ol. Meetira 2 irraa fagaaddaa jechuu jiranii. Ni dabraan sin jee bara wal quunnamtii saalaa irratti gabaabatti ni dabra sin jenne waan biraa dhiis. Hara biraan deemin. Wal quunnamtii waan olii dhiyaattuuf ni dabra gabaabatti ni dabra jettee na gaafatee bara ni dabra. Karaa dhukkubni koronaadhaatti dabru kan namni hedduun hin beekne ni jira jettee ni yaadda. Wallaahi amma duraan irra hin geessu sabni kan hin ta'e. Dhaamsi qabdu. An dhaamsiin qabu hawaasni keenya dhukkuba kana dhufeettanii namayyuutu osoo rifachuu hin ta'in namayyuu bakkuma jirutti haala tasgabbiidhaan dhukkuba kana akka ofirraa dhorkinu hin caala. Akkamitti yoo ta'e amma dargaggoo fi nama hunda keessa amma hawaasa keessa burjaajeessu jiran hawaasa keenya. Hawaasni keenya akka burjaajoyne tasgabbiidhaan dhukkubni kun yoo dhufes akkamitti osoo nama tokko yoo qabee jiraate osoo nama san ofirraa hin balaaleessine nama san akkamitti qabnee kunuunsine karaa bootaa itti dhukkuba san itti wanta godhan geessinee itti akkamuu dandeenyaadha malee namni kun yoo nuti nama ofirraa laganu taate namni sun illee osoo dhokatee nama biraa galaafachuu waan danda'u jechuudha hawaasni keenya tasgabbiidhaan waan dhufe hunda akka wanta godhu hin caalu. Namni qofa hundi dhukkuba koronaa ni qaba jechuudha. Hin danda'amu. Kun waan qorannoodhaan irra hin gahamne jecha hin danda'amu. Diifamni yeroo waan taate amma qilleensi waan jiru jecha diifamni waan jiru jecha hin danda'amu kun koronaan qabame jedhanii namarraa fagaachuun kun marmaraan addaan ba'uu danda'a. Galatoome. Wayime dhukkuba koronaa kan akkatti dabru nama hedduun kan beekne jiraansa kan namni irraanfatee itti yaaddu. Beekaa wallaaluu ta'e malee kan beekne hin jiru. Galma namaa ta'e hundinuu ni beeka. Ammayya isaa addunyaa hundaa lallabu jira miti. Kagurraan dhaga'uu fi kagurraan hin dhageenye hundaa waan hin jiru ni jecha beekaa yoo ta'e malee kan beekne hin jiru. Hundinuun sodaachuu qaba. Tole gaaffii maayidhaa bilaash carcaruu hin jiru jaan maal jechuudha? Bilaash carcaruu hin jiru jechuun dur bilaash kan nu turan carcarirra. Maal kan nu turan? Waa hundaa'u. Fakkeenyaaf. Amma achiis waan dhabame jecha asiis hin jiru jechuudha. Akkasii san akkasii dhuma. Lakkii bakka san maana himuu diddaate maal bilaash kan nu turan? Bakka san namni beeka bakka namni gala. Dubbiin ciroo haftee yookaan immoo Dubbiin ciroo dhumtee jaa. Dubbiin ciroo dhumtee jechuudha. Dubbiin ciroo dhumtee jechuun manguddummaadha haasaan. Tuni dubbii ciroo dhumtee nurraa dhiisaa hogguu jaan dhumattee wanni sun. Ciroo biyyaa mi? Ciroo biyya. Fagoo sun deeyitee dhumtee jechuudha. Damma laffaatee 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 san gubbaarraa. Galatoome. Galanni hin badin. Akkuma agartanitti gaa harkuun amanuu waan ta'eef kan isin garsiisuudhaaf deemnu nafuulleedhaan mukaati argama. Mukaa isin barbaaddan jaaramiinsa garagaraatiif kan oolu jechuudha. Qalammiin manaatis ni arganna meeshaaleen barbaaddan akkuma reefu jeetti kan jaaramiinsa manaa kan gamoo hanga appaartaamaa ta'uu danda'a rakkoon qabu sumeeyyaa bira bashbash waan ta'eef isinummaan nu gaafadhaa isiniin jenna. Na jala hotamee takka takkaan xiqqishoo daawwanneeti gara sagantaa Dirreewud kan guyyaa har'aan tanaatti kan dabarru ta'a jechuudha. Gamanumaan manni meeshaalee waliigalaa sumeeyyaadha. Namoota keenya kan biyya alaatii fi biyya keessa jiran hundaafuu yeroo ammaan tana addunyaa galaafachaa kan jiru dhibeen dhukkuba koronaa kanarraa of eeggannoo addaa godhuudha qabne jechuudhaan dhaamsasii dabarsitee jirti. Nutis dhaamsa sumeeyyaadhaa qilleensarra oolchinee jirra jechuudha. Namootu harka keenya saamunaan sirriitti dhiqachuudhaan dhibee koronaa kana ofirraa haa ittisnu. Dhaamsa dirree wudiif kan sumeeyyaa kan guyyaa irraan tanaati. Bilaash carcaruun jiru itti Oromoon maal jechuudha? Bilaash carcaruun jiru dhugaadha sanumattis. Bilaash carcaruun hin jiru dhugaadha. Uuma dalaydee magaalaa fi akiraa waan kee nyaattaa. Uuma dalaydee nyaatta malee bilaash akiraa hin jiru. Uuma asii sadaqaa kanatti akiratti illee nyaatta. Asittis uuma dalagattee kiisha keetii nyaatta. Dur jaaniin isaa bara abbootiin teenya bilaash carcaruu hin jiru jechuun carcar maaltu bilaash ture? Sanuma beektee anis naaf hin galle. Dubbiin kun naa galeen jira. Dubbiin ciroo dhumtee jechuun. Dubbiin ciroo dhumtee jechuun dubbii gabaabsitee dubbii kana nama wajjin osoo dhareessuun feene gabaabdutti haasa'uudha. Gabaabsitee haasoyitee haasoyni kun akka gabaabduun narraa dhumu jechuudha. Tole galatooma hedduu isin galateeffanna. Galatooma illee bareedaa qiyya. Bilaash carcaruun jiru jaan waan kana akkami? Bilaash carcaruun jiru wanni jaanii siimu. Wanni bilaash carcaruun jiru jaanii waan takka dalagataniituma fidan malee bilaash carcaruun hin jiru durrilaa jaan waan kana. Carcar biyyaa mi? Biyyuma biyyuma carcar biyya. Garuu gaa hin beekne yoo biyya masnoo gaa gaarii taates hin beekne. Kanaafuu bilaash carcaruun jiru durattumaa hojjenna. Bilaash dur jira gaafa giseen bareedduu giseen raahaa namni wal jaalatu bilaash carcar jira. Rahamata walii godhe. Namuu bilaashitti achi waan hunda argate jechuudha. Namni akkuma walii dhiyaatutti akkuma walii dhiyaatutti dhabaas waan hunda rahamata gaarumminaa jira. Rahamataa jirutti warra achi dhalatee gisee biyya kana xuuxan xiqqoo nu dhukkatnee jirra. Biitti teenya biyya raahaadha gaafa sanitti. Ammoo amma addunyaa cufaa garagalee waa biyya san qofaa miti. Namuu dalagateetuma harkata lafeetuma harkata yenna akka keenyaatti. Dubbiin ciroo dhumtee jechuudha. Dubbii ciroo gumtee jechuun dubbii gabaabsan jechuudha dubbii gabaabbatti. Ciroo dhumte gisee dubbii gisee gabaabsite jechuudha dubbii ciroo. Duuba asii fi ciroo gabaabina ni qabaa? Asii fi ciroo yoo ilaalte dheeraa dhagaa. Dubbii ciroo cirootti dubbiin dhumte fagaattee gabaabsan jechuumarraa ja'an. Wanni jechaa dubbii jechaatti na fakkaataan. Waa'ee ciroo. Dubbiin ciroo dhumtee hoggaa jaan maal jechuudha? Dubbii hoggaa dadhabdee gabaabsuu feetu dubbii ciroo dhumte jettee si bira kuta. Dubbiin ciroo dhumte jedhanii murtii qabdi beektaa bittisan. Biyya murtii qabdu biyya waa hunda beektu dubbii ciroo dhumte siin jedhan achi muranii murteessan. Sunirraayi. Galatooma isin lachuu. Ayyee galatooma. Ayyee galatooma isinis galatooma galatooma nu jiraatu. Oromoo maal jettanii beektaa? Bilaash carcaru hin jiru jaan maal jechuudha? Yeroo ammaati miti gaasan bilaash carcari hin jiruun yeroo duraati gaafni dur akka seenatti yoo kan himamu taate carcar dur na fakkaata waan akkana namni giftitiif bilaashittis waa walii kannu ture yeroo booda wanni kun dhabamnaani bilaash carcaruu hin jiru jaame achittu hafee jira amma. Dubbiin ciroo dhumtee noo? Nutti gadi hin buuneedha dirree daawwatanii achumaan nurraa hafteedha. Tole mee waa'ee dhukkuba kanaatti hojii ol qabatee dhaamsee as dabarsuu qabdu yookaan immoo akka itti dabru kan namni hin beekne yoo haati beektu qofti hin jiraatti. Tana doktora ta'ee kan hin kophaa beeku hin jiru. Jechuun kiyya fakkeenyaaf amma sibiilaan karaa karaa hin qabatinaa baajaaj hoggaa hortan sibiila baajaaj hin qabatinaa sigaleemi hulaa gisee doddoitan hulaa namaan tuqatinaa waan akkana akkana amma namni hedduun hubannoo akkanaan qabu. Kanaa hojii ol qabatee ati ni dabraa jettee kan itti amansiistee jira. Qaqqabachuu sibiilaatiin sibiilarra namni vaayirasa san qabu yoo tuqee sibiila san biraa kutee sa'a 9 waan irra turuuf hanga sa'a 9 san gahuutti ni qabama. Kabiraa dhufeetis yoo tuqee waan vaayirasni san haareeti amma sa'a 9 waan ta'uuf anyway tuquun gaarii miti sibiila. Akka biyyoota addunyaa ilaalletti namoonni adreedoo maan arge akkanaan wal keessa gisee amma agarruus naafiyaatu fageenya meetira takka hin guunne hedduu jira. Nu cinaas namni illee agartu kun meetira takka illee adda fagaannee hin jiru. Wanni kun miidhaa ni qaba jettee ni yaaddaa? Miidhaa ni qaba. Maanu atuus ishee kutti hin jira. Nama hedduu hojii wal agartee akkana intarviiyuu gootee jirta meebii na dabarsa jeetiin xiqqoo suraasi godhaaf. Sosootti hin jira. Akkana yoo qabaatan taate isaanis meetira waa xiqqoo waan adda jirruuf ni dabra kun. Miidhaas hedduu qaba. Akkuma jaametti meetira xiqqoo gargar fagaachuu waanuma fe'iisaati. Maaliif seeftii fiitiif lubbuu fi eeguudhaaf addaan faffagaatee. Uummanni keenya duuba wayiitti dalagachuu jira. Kana hawaasni keerlees irraa ta'ee jira. Garuu naf fakkaataa biitti tun akkuma Xaaliyaan ta'u teessi. Xaaliyaanis hoggaa seenuu deemu keerlees taa'ee beeyti humaan hin godhu waan jiru takka if abdachiisee taa'u ture. Garuu kanni itti hammaate Xaaliyaan san keessa. Nutis yoo nu seene rabbiin nutti hin godhiniiti akkanuma taana. Garuu namni hanga jiru if eeguun bareedaadha. Galatoomi. Galatoomaa. Bilaash carcaruun jiru jetti Oromoon. Akkana jechuun maal jechuudha? Bilaash carcaruun jiru siin maal jechuudha? Waan durgaa akka abbootiin kan ijaan sunitti dur bash bash barjaanii carcar jaaniiti ta dur waan deebituu jaan qa'a. Ta rabbiin ta dur nu deebise. Bash bash jaan. Numa jaan malee waan bash bashis waan agarre. Tole dubbiin ciroo dhumte hoggaa jaan. Tun dubbii ciroo dhumte gisee jaan. Dubbii ciroo dhumte dubbii fixattee jechuudha qa'a. Ciroo biyyaa? Ciroon biyya. Duuba akkamitti ta'a? Akkamitti ta'a? Waluma deema maqaan tokko walitti ta'eeti. Sirbi? Tole iskee keenya galatoomi. Ayyaa galatoomi iskee keenya. Bilaash carcaruun jiru hoggaa jaan maal jechuudha? Bilaash dhabamee jira jechuudha. Bilaash carcaruun jiru gisee jaan maal jechuudha? Bakka takka hin jiru jechuudha. Carcaruu dhabame hin jiru jechuudha. Silaa carcar kana maaltu bilaash? Nyaata. Nyaata qofa moo? Sanii fi waan adda addaa malee. Wanni adda addaa san maali? Nyaata aadaatii fi kana kana yoo ta'e malee waa hundi dhabame sunummaa akka baantatu. Haaya sitti hin dheeressuti. Dubbiin ciroo dhumtee hoggaa jaanoo maal jechuudha? Dubbii ciroo sanaa gabaabduu isin. Akkamitti? Akka isumaa gabaabduu dhiise akkumattuu gabaabduu gabaabduu isumaanuu gabaabduudha. Abbaa Duulaan gaafa Maanchistarii hojii kubbaa taphachuu turan san gool meeqa naqe? Inni moo? Inni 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 seenne. Akkamitti? Daawwachuu jira baay'ee. Abbaa Duulaan gaafa achi ture? Galatoomi. Ayyee. Bilaash carcaruun jiru jaa maal jechuudha? Bilaash carcaruu jechuun egaa namni hundi dalagatee haa nyaachuu jechuudha. Namni takka wal bira dhaabbatu hin jiru jechuudha. Kanaafuu akkaan uummata Itoophiyaatiif dabarsu keessaafuu Dirreedhaa keessatti hedduu rakkina guddaan dura deemaa jira. Wallaahi kalee ani mataan na dhukkube maaliif jennaan bikka hundaa'u amma salliita leetira 5 fi salliininuu dhabamee jira. Namni dhukkuba kanarraa ilaalee jechuudha dhukkuba kanarraa ilaaleeti waa hundaa'u idaa jira. Kanaafuu biyya takka gisee dhukkubni itti bu'e wanni san silaa wanni dabaluun qabuun akka yaada kiyyaatti wanni hir'isuu qabuun hundinuu gisee dabale kun rakkoodha nu keessa akka nu ilaalan jeetiin laala akka mangistiin keessa nu ilaaltu jeetiin dubbata. Mangistiin amma bakka hunda cuccufaa jira gatiidhaas akka addaatti magaalaa hoggaa dheete gatiin hedduu ol ka'ee jira. Foors nama sadi qofa kan fuutu nama dabalannaa akka duraanitti illee itti fayyadaman iddooleen daldalaa namoonni waliin maxxanuun dhorkaadha wanni kun gaaromina ni qaba mammeenya qaba. Akka yaadutti gaaromina guddaa qaba. Maaliif jennaan dhukkubni biyya xiqqoo tana yookaan biyya haala miskinaa tana dhiisi biyya haala ikoonomiisii guddatteerraa rakkoo guddaa waan keessaa jiru jecha namni feeguun waan guddaadha akka mataa kiyyaatti namni feeguun waan guddaadha. Galatoomi. Ayyee galatoomi. Bilaash carcaruun jiru jetti Oromoon maal jechuudha? Bilaash carcaruun jiru jechuun gisee kana jaan wanni bilaash itti dhuftu hin jirtu jechuudha. Carcar biyyaa bar. Haa ta'u. Kanaafuu akkam maaltu waliif fida? Biyyaaf carcar. Biyyaaf carcar wanni. Yookaan immoo bilaashii fi carcar maaltu waliif fida? Bilaashii fi carcar jechuun isaanii kana fakkeenya namaa godhaniiti bilaash carcaruun jiru jaan. Carcar bilaashii ture? Bilaashichi hin turre. Bakka waan kana namaa wal fakkeessanii waan garsiisaniif. Naan galle ammallee. Wanni bilaashiin namaa ta'u hin jiru jechuu isaaniiti. Carraaqqatan malee. Carraaqqatan malee hin harkatanii jechuudha. Haaya dubbiin ciroo dhumtee hoggaa jaanoo. Dubbiin ciroo dhumtee jechuun bakka waan gabaabaa dhume tokko. Gabaabaa dhume jechuun akkam jechuudha? Waan karaa gabaabaa dhume jechuudha. Naan galle. Kana jechuun dubbiin ciroo dhumte immoo fakkeenyaaf waan taa'ame takka. Amma wanni kun dhufeemi wanni dhufe kun tahee jira jechuudha bakka. Wanni itti godhuu qabdu waan tahee kana akkaataa inni itti tahee kana itti yaaltee eegumni si dhufe wanni kun amma koronaan kun fakkeenyaaf dhufee jiraami eega dhufee hoo maal godhuu qabna waan kana akkaataa itti irraa itti ittisuu dandeessu san waa'uma itti irraa itti ittisuu dandeessu san mala dho'achuudha malee eega seene seene silaa osoo hin seenin dura waan godhuu qabdu ni goota san ammoo dabree jira amma waa'uma eega seene godhuu qabdu qofa goota jechuudha. Tole torbaan dabre torbaan lama dura Manchester City fi Dirreedawaa Kanamaan istaadiyeematti tapha kubbaa miilaa ture seentee jirtaa? Maaliif? Hordofuus hin taphadhuus. Garuu isaan taphachuu dhageesse? Jechuun waa'ee kubbaa kana hin hordofu miti. Galatoomi. Mariyamaa. Mariyamaa eenyu? Shammarkee. Sharmaarkee eenyu? Shammarkee Adam. Tole Mariyamaa, mee waa'ee dhukkuba koronaa ni beektaa? Hin beeku. Dhukkubni koronaa kun akkamitti daddabrame? Harka wal fuudhu. Akka Bakkee namni itti heddummaatu hafu. Dhaquu. Hafu. Haaya, akkamitti ifirraa dhorkine mee? Akkamitti ifirraa dhorkan? Harka wal fuudhuu dhiisuu. Aboo bar goobasiidha haa tabira. Bakki namni itti heddummaatu hafu. Goobas haa. Waliin maramuu fi wal dhungachuu dhiisuu. Tole mee dhaamsa ummata Islaamaatiif ummata Oromootiif qabdu? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ummata keenya keessatti akkam naa jirtan? Rabbiin dhukkuba koronaa irraa nu haa eegu. Bakkuma jirtanitti hamminaa ja'a. Mariyamaa Sharmaarkee Adam guddisnee si galateeffanna gaa. Isinis galatoomaan jettu isa? Isinis galatoomaa. Hordoftoota kabajamtoota sagantaa Dirreewud. Kurfii teenya tan hanga ammaatti akka bohaartan akka bashannantan abdii guutuudha qabna. Akkuma daawwachaa turtan egaa namoonni garaagaraa yaada isaan qaban akka beekanitti akka isaanii mijaawetti kannachaati kan turan. Akka fuulli namaa addaatti yaadni namaatiis garagaraan baanan santanaa jechuudha kabajamtoota daawwattoota keenya. Sagantaa keenya namoonni garagaraa kanneen jaalattan kan nu hordoftan share, like, subscribe godhuudhaan nu faana akka turtan jaalaa fi kabajaan isin afeeraa. Namoonni tokko tokko kan sagantaalee miseensonni Dirreewud itti dadhabanii itti laffa'anii baasii takkaan malee hojjetanii YouTube irra kaa'an fuudhanii Facebook irra kaa'uun ad maleedha. Yoo nu jaalattan yoo akka guddannu kan barbaaddan taate YouTube gubbatti like, share, subscribe godhuudhaan akka nu hordoftan gamanumaan dhaamsa keenya dabarsaa. Warreen fuudhanii Facebook gubbaa kaa'aniif ammaas seerri Facebookidha yookaan immoo kan YouTubeidha suduudhaan kan adabu yookaan immoo kan isaan adabu ta'uu gamanumaan isin hubachiisaadha. Isinirraa Facebookii cufuunis nuufis ad malee waan ta'eef isinis hojii keenya fuutanii maxxansuurraa akka of qusattan kabajaadhaan isin gaafanna. Sagantaan keenya hin xumuramne nu faana tura. Akkaan sirba Shimallis Abdiisaa akkaan dhageetti waa'ee koronaatti kan sirbee jiru sirba sana akka gaarii dhageeffatte? Dhageeffadhe. Sirba Shimallis Abdiisaa haaraa. Dhageeffadhe. Inni garuu weellisaa ta'uu ni beektaa? Shimallis Abdiisaa weellisaa miti. Maalitu? Pirezidaantii Oromiyaati. Shimallis Abdiisaa moo? Maqaa isaa yaadadhu mee? Asirrii. Shimallis Abdiisaa itti himre pirezidaantii naannoo Oromiyaati. Weellisaa miti inni? Weellisaa miti. Wallee haaraa Shimallis Abdiisaa laata waa'ee koronaa dhageeffatte? Hin dhageeffanne. Inni garuu weellisaa ta'uu ni beekta. Weellisaa ta'uu hin beekee. Eenyuun siin jee? Eenyuun siin jee? Iskandar. Wallee haaraa waa'ee koronaa ta Shimallis Abdiisaa dhageeffatte? Ganaa qopheessu jirra nuti illee. Wallee haaraa waa'ee koronaadha ta Shimallis Abdiisaadhaa sirbe walleen bareedduu dhageeffatte? Ganaan dhageenye. Edda baasee nuti ganama kana dalagaa waan jirru jechuudha. Wallee haaraa Shimallis Abdiisaadhaa dhageeffatte? Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaati yoom wallee baase? Hin dhageenyeen. Yaadadhu. Shimallis Abdiisaa pirezidaantii naannoo Oromiyaa moo? Walluma Shimallis Abdiisaa tun beektooti? Shimallis abbaa buutiin beeka malee Shimallis Abdiisaa hin beeku. Tole wallee haaraa Shimallis Abdiisaa dhageeffatte? Waa'ee dhukkuba koronaa irratti dhagee kalee kalee isaan dhagee. Wallee haaraa waa'ee koronaa kan Shimallis Abdiisaa dhageeffatte? Hin dhageeffanne. Hin dhageeffanne. Waan sana biyyaas hin deemne. Maaliif? Waan deemne fedhii mataa kootiiti. Wallee haaraa waa'ee koronaa kan Shimallis Abdiisaa dhageeffatte? Shimallis Abdiisaa hin dhageeffanne. Kayaareen nagguutiin dhageeffadhe. Sadiin dhageeffanne. Wallee haaraa waa'ee koronaa kan Shimallis Abdiisaadhaa kalee baase dhageeffatte? Xiqqoo xiqqoo dhageeffadhe. Dhageeffatte? Kan Shimallis jechuudha. Fedhan cuufaa dhageeffadhe jira. Sirba haaraa waa'ee koronaadhaa kan Shimallis Abdiisaadhaa sirbe dhageeffatte? Kaleencootiin hin dhageeffanne. Shimallis Abdiisaa. Isa hin dhageeffanne. Garuu inni weellisaa ta'uu ni beektaa? Niin beeka niin beeka. Eenyuun siin jedhe? Shimallis Abdiisaa. Shimallis Abdiisaa weellisaadha? Ee weellisaa. Bulchaan mootummaa naannoo Oromiyaa eenyu maqaan? Shimallis Abdiisaa pirezidaantiidha. Pirezidaantiidha. Kabajamtoota daawwattoota keenya turtii hanga ammaa isin wajjin godhaa turreen ergaa bareedduu dhaamsa garaagaraa akka ittiin boortanii bashannantan abdii guutuu qabna. Kurfiin teenya tan guyyaa har'aan tanaa waliin qindeeffannee gama keessan geessaa turrees tana fakkaata. Sagantaa biraatiin walitti dachaana nagaya walitti dhaammachuu keenyaan dura. Dhiyeessaan sagantaa Iskandar Aliyyi qopheessaan Sharmaarkee Adam kana dura dhaabbatee waraabaa jiru Sool Studio yookaan Saaladdiin wajjin isin wajjin turuu keenya jechuudha. Warra torbaanii nuunaa jiru sagantaa biraatiin yeroo biraa wal agarra. Nageetti. Nuti biyya jaarra malee biyya hin diinuu isiniin jetti. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmiyaa manneen warreen manneenii fi gamoo jaaraa jirtanii fi kan yaada qabdanis dhiyeessa meeshaalee kan jaarmiyaaf oolan gatii madaalawaadhaan kan dhiyeessu ta'uu yeroo isiniif ibsinu gammachuudhaan sibiilan gamoo ittiin jaaru simintoolee naashinaal mukkeen gosa gosaa kan jaaraminsaa fi dhimmoota barbaaddanii filatu jiibsamii mismaaraa fi kanneen biroo nu bira bash bash Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmiyaa manneen dhaabbata mootummaatii fi kan miti mootummaadhaatiif tajaajila liqii qopheessinee jirra. Maal kana qofa idduma jirtanitti ajajaa meeshaalee barbaaddan isiniif dhiyeessina. Kottaatii nu qunnamaa isin keessummeessina. Teessoon ta'e Saabbiyaan Gamoo Sayidoo DDC fuulleedhatti argamna. Sumeeyyaa meeshaalee waliigalaa kan jaarmiyaa manneenii.